Kottu kottu si yaama diddeen tahin nawaama rabbii guddaan si yaama kottu tahi islaamaa. Kottu kottu si yaama diddeen tahin nawaama rabbii guddaan si yaama kottu tahi islaamaa. Islaamummaa harruuhiitiyaa Oromummaa handhiiga xiyaa addan baasuu hanga jiruutiyaa. Islaamummaa harruuhiitiyaa Oromummaa handhiiga xiyaa addan baasuu hanga jiruutiyaa. Dhagahii dhagahii dhagahuun siif bareeda atiin kun yoo taate nama adda hojjechuu waan addaa. Dhagahii dhagahii dhagahuun siif bareeda atiin kun yoo taate nama adda hojjechuu waan addaa. Rabbiitu siyaama khaaliqa tokkicha mee kottu haa taanu isumaaf gabricha isatti amanuu wallaahi siif qoricha. Rahaa qaamaa qalbii hoggayyuu arkachaa sheeytaanaa fi shirkii halaala baqachaa jiruu fi duuti ta'e ta'uu rabbiif jechaa. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء. لك الحمد في الأولى ولك الحمد في الأخرى، بيدك الخير وبيدك الملك. لك الحمد جمعتنا في هذه المكان المبارك، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. وأصلي وأسلم وأبارك على نبينا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. همان جتنا أنك سلامتانا أدون اتباتين ومجتني مرقانم همان جتني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wayya amma hangi gara duraa kun ni dhageessisaa garri duubaa sagalee ol fuudhuutu dhoorkaadha beekamaadha. Akkasuma niyyaa tola rabbi rooba isinii dhufe kana walitti isinii haa dhaabu. Hawaasa keenya namiif beeku rabbi nu haa taasisu. Mee warra sagantaan sagantaa barattootaati jedhanii namni barattoota as keessa jiru hoggaan akkana laale akkaanan itti saguree beekuu fi oduu dhaga'ee fi akkaan itti amma harkutti jirutti hawaasa ganda saguree dhiisi magaaluma saguree illee hin fakkaatu. Gara duubaa kana warra keenya warra daarikteera dhimma qoonqoo kana gara duubaa kana yoo taate malee daarikteerri daarikteera godheef lakkaa'e kun tokkichi waan as jiru natti hin fakkaatu. Dhiira ta'e isanis rabbi haa qajeelchu. Amiin jaaboo isin warri dhiiraa kun dubbii isin keessa jira. Na'am, daqiiqaa muraasa aga daqiiqaa 10 irraa 15 gaa salaanni gaafa gaafa tokko ambananuu salaataa jee tokko amba keessa dhufe akka irraa kanatti sheekan wal geesse. Wanni sheekan biyyi qabdu biyya sanii wal geesse. Aboo haanuu salaataa salaanni ga'ee jeen jarjaraan kakkasaa nama dharaa tokko bira jira nurraa dhaabii jeen salaanni gaafa sheekonni wal geette mala qaba. Salaata kana yoo gaafa sheekonni wal geette mala qabaa taate malee sa'aan salaataa sa'a guutetti ol ka'ii namatti hawaasa jechuun ni ulfaatti. Haa taatu daqiiqaa muraasa tana keessatti waa wayitan isiniin jechuu barbaadan. Barattoota keenya, أتعلمون أن الله تبارك وتعالى حينما أكرم أباكم آدم أكرمه بالعلم؟ الله تبارك وتعالى أنزل في كتابه العزيز الكريم في سورة إسراء آية رقم 70 بين فيها أنه أكرم ولد آدم. الله تبارك وتعالى سورة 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 خبجانا وسوجاني نمن كان فتشيف نتكبوسي قرآن خيستي سورة سورة سن إمالها الكنيج يا ربي مرتي اتمك أبو غازتك خيستي سورة إسراء كيست الله تبارك وتعالى آيات تربة مفارت كزيا. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. شوف هناك وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. لو قال الباري تبارك وتعالى في هذه الآية وفضلناه ممن خلقنا تفضيلا، بل جاءت كلمة هناك كثيرا ممن خلقنا تفضيلا. وبأي شيء أكرم البارئ تبارك وتعالى الإنسان؟ استمروا معي. الله تبارك وتعالى dhaloota akka keeysanii kana osoo dhaloonni har'a dachii duniyaa irra jiru kun gara ganda duniyaa kanan dhufin Abbaa keessan Aadam gaafa tolche waan Aadam itti dhaadatee ilmaan Aadam tun ittiin dhaadattuu fi boona isaanii taatu. Boona jiinsii hin baanu baabaahi. Boona dargaggeessa ammaa surree takka gandii Yahudaa jala walitti duraanu hodhee fide hangaafte deebi'ee makiinaa irra gahu hodhee akka wayita irraa baasuu irra akka feestaala jimaa tokkoon ifitti diree hoggaa baasu ziippii bane ziippii bakka biraatti banatitti beena nuti amma zamana kana ziippiin gara hoomee kana gassiqe. Hawaasa. Boona akkasiin baanu boona nama ta'uu isaatiin namni itti kabajamu ibsitu wahii Allahan tabaaraka wa ta'ala suuraa Israa kana keessatti himee kabajaa kana sababaan kabajaa rabbii isaa godhe immoo waa barachuu akka taate suuraa Baqaraa keessatti nu hime. يوضح البارئ تبارك وتعالى في سورة البقرة حينما قال للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا له أي فتعجبوا عن هذه المقالة فقالوا له أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال البارئ جل في علاه إني أعلم ما لا تعلمون. فأراد أن يعلمه اللي ما يعلم البارئ تبارك وتعالى وقال وعلم آدم الأسماء كلها. بدأت العلم هناك في أبيكم علمي والنجي أن قافخنا وبهذا العلم أكرم البارئ تبارك وتعالى أباكم آدم. علمي تنا ربي خبجوا في آدم وأما ملائكان سدرا آدم خنا تفتي ولا فخيسة ديقة والجنيتو وان دجيتنا بليشتو برجع بوج الله فرت الجودين تا يا ربي وصادوا توجروا خاكنا سيقول كل ليسن يسبحون الباري تبارك وتعالى وان هدو ربي كل كل ليسنيف وان هدو ربي قد سنيف وان هدو ربي فارسنيف وصونو تخاكنا سفارس نخون جرو أبو أمة برجع بوج الخنا كابو يافر حبون انت العداداتمتو خدم بررو أخاول جل خاصو كسلطان الرت ورمو أمارة تجري أفار جه كندروني بتاتي قوي بتاتو خلا ربي تجي خيسة تلجي تاجانيني مالتو يتم جناني واني ساندورا وريك جنيتي في ومان ساندورا لفرة ترتي قوت الرلالة نيتي جاني. ولكن أرجان كلمة الله تبارك وتعالى ملائكته خنا وان كيسانا سوان فيروني بيس جنة جلا قالوا هو كنا عن قربا خنا واني سنين بينن بخاين تلجي ربي جنتي تنرت آدم بانا بيخ. بدأت العلم هناك مع أباكم آدم. كلما ترك المسلم أي الإنسان العلم الشخص العلم تذلل. شوفوا من أمن علمي ليسان كرامان غاف ربي درا علمي رتي ساخن نسم برادمت. شوفوا من أمن خبجا علمي علمي خبجو ليسان شريعة إسلاما برو ليسان واني غاف درا آدم اتخبجا مبيكم سوان تيف أم بجلا قال نمني. فأراد البارئ تبارك وتعالى هناك أن يكرمه بالعلم. علمي تناني سأول فيسو فدي واني سانول فيس ربي تبيك حكمة ربي تبيك أصل ربي نيسا. ولكن ملائكتنا أكا قربان نما جبات يتهموا فديت ربين. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا يا رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واندهش اندهشوا للملائكة ما يعرفون أسماء هاي المشاكل. وأما كأوان خناهن دم بيكن There is not any names of the things at that times. وأما كأن كنتي وان اسمي خري كنتي وان تيسون كنتي ملائكان ما كان ربي آدم اتمي خنم بيته مال فري ربي آدم اتخبجو غري خبجا غرو فري علمي راني بيخ. فقال البارئ تبارك وتعالى يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال لهم ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. مش لآدم اللي ما تكتمون أنتم أيها الملائكة. واني سنما وري ملائكة خني أول باب تني بي تني في واني سنين بين اللين بي خجتو خيامة بيكم سانا آدمي خني خنا رت سنين قال لي جنين. فأمره تبارك وتعالى بعد هذه المقالة بالسجود لآدم إكراما وشرفا له. شوف هناك كيف أكرم البارئ تبارك وتعالى الآدم أباك. اعلم يا أخي ويا أختي الغالية اللي تجلس في هذا المكان، كلما تركت العلم كلما غبت عن القرآن تغيب عنك الدنيا وتنقلب عنك الدنيا والآخرة. شوفوا ما نمني إسلاما برنوتا ديسي، شوفوا ما دالوني وادبسو ديسي، شوفوا ما نمني قراتي قرآنا تفتي علمي ورا شيكوتا علمي ورا مدورا قولي ملايكوتا ريفو ورا دتشيبا اللي سجدتو سن أما مكاوان كان توكي تهي مامي جين ربي ويت آدم خيلال خون تيسو خون صوفتي خون أكنا شيخ أكنا تيمام أكنا كوفي يا جيريمان مالتي بيتت هو آدم أكنا ولين جيت همه وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا لأنهم علموا أن الباري تبارك وتعالى أكرمه. الله تبارك وتعالى قرباه الفيس وارباتي أرقريتو بابوك قلنا في سجود جنان يا رب جاني سجود قرن إلا إبليس أبى واستكبر. هناك جاءت الاستكبار حكومتنا إبليس الرأمة أدب يخوني شيطانني بيتانيمي ها dhiiratachi tararra tarkaanfatte hunda bar irraa guurate dhiirummaa itti rarraase haadhaan badhaasee hin baanuu beeki fumarraa qabasan namni hundi rabbi rahmata isinii haa godhu dhiirummaa silaa namni nama keessatti jabaa ifiin ja'uun afaan qabachiise gurbaa ati baala silxaana jabaa gootee nama jabaa jette nama islaamummaa hin qabne yoo agarte isumaa mana qaruuraa ta'ee buttullee goorgisii fi kaan guuree ganama mataa jallisee hoomachi samitti dirame kan agartaa bara شيطان قفاتو غافا هنافان قبدي سجود دي الله تبارك وتعالى. أما كم تيوان كيف كبا هوغا علمي تنا نمني غير ربي راك رفتتي فداته نجابة يا نمتا يا نما غافا درا آدم خبجي سنتا نما غافا درا أباني سا خبجة سنتا هوغا نمني علمي تنا غير الله رفت خنا حديثه حشر بشر كيسا غورو جلقبه أكا غافا درا آدم مدته مدته تنا رتيني سني تمره. ولذلك يقول البارئ تبارك وتعالى ولقد كرمنا بني آدم. أكرمه البارئ تبارك وتعالى وحمله على البر والبحر وحملناهم على البر والبحر وحملناهم على البر بأرجلهم وبالسيارة وبالطيارة في الجو وفي على الدابة. هذه توفيق الله عز وجل لكرامته أي لكرامتك يا أخي في الله. والرب سخبج أمة خنا قولي مخينا كتول فتن قولي مريفو وقاشيني فهم مخينا قراتي دكاتينا كرو فني ورسينا نمي خنوندي ما شاء الله ما شاء الله انجني. وحملناهم في البر وحملناهم في البحر أي على السفينة. أعطيناه العلم اللي أي عشان يكون له كرما وشرفا على ظهر الأرض. بكم سقاي ساخننا كيني بحر الرلي وقادي مدوني تنكنت الأوي dhawee akka inni milkaa'u rabbi godhe kabaja konneef gaafa ati waa barachuu dhiifte kabajni kun guutuun sirraa galaa siin jechuu jira baabaa fi si biraa gala barattoota keenya dhaloota qubee rabbi dhaloota dhibee isin hin taasisini dhaloota gadaa kanaa kana akkanumaan dhaloota qubeeti waan jedhu na fakkaatan dhaloota dargaggeessa silkii dhaltuu fudhatuuf nama 8 bira dhaqu wallah miciyyooma wajji dareetti tamaaran timirtii tamaaran takka silaa shari'aan gandaa tolte rabbi khayrii haa godhuu fi dhiirri tokko dubra tokko bira taa'u malee jedhee akkas ijoolleen nu guddisu jiranii barsiisota keenya homaa waan zinaan fayyadu nagarre nuti ijoollee addaan nuusiisa rabbi sodaadha. Dhaloota akkasiisan gurbaa tamaarii tokko ka mana barnootaa deemee baratu ka obboleettii isaa intala fuula xiqqoo allichaa shiroo malkii taate takka rabbi itti kaasee silkima miciyyoo sanii irraa naa fuudhi jee intalti sun isatti hin hajamini amma biyyi isatti hajamti baabaa kiyya. Amma dhaloota akkanaa kan guddisuuf ayyoon gola ciiftee gurbaa. Gurbaa silkii durbaa ganaa osoo kutaa 7 kanatu guddisu ummaan gola ciifte. Kuni maali? Ilmii silaa barbaadamu dhiisee gurbaan ilmii ganda biraa haadhu seene. Gaafa ati barca bocol ganda biraa haadhu seente waan biraa sitti haati addunyaan. Tafshalee akki. Bilaa shak shakkima takka malee namni lagan seen baane seena. Gaafa kaan itti siqee mi'a miciyoo silkii naa kenni jennaan kabalaa gurra keeyseef. Nagayatti karaa isiin baateen baane. Dargaggeessa amma intala takka dubbisee fuuneetu nama jabaa ta'eeti quraana tuffatee bara. نعم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خوانهم نخنهن الرئيسان مو ميزان ساني كف قونجي مال بعلمه بكم ساني باباغي. حينما قال الباري تبارك وتعالى كنتم خير أمة لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما قال لهم ربي قال أمة محمد أمة تعالى يسنجون بر وان قرآن خنا يسني خنيف أمة تعالى يسنجي ملي وان كوفيا في مامة مرتو يسن بيتني في باباغي أنا أمي دبين وان سن أرسي ورا سغوري ورا غربولا فرافي تتاتني فيبي وان سن أرسي أورومو ورا حررجي ورا وان أورومو ورا ولغا وان وان خن خنا في باباغي خنا دبين واني ربي خبجا يسني غورين قراتي لا جولين تنجا تماري وقرا قران قرا لأن القرآن هو أساس العلوم والتكنولوجية والاقتصادية والاجتماعية والسياسي. إذا ليس فيكم المخافة من الحكومة. Rabbi rahmata isinii haa godhu. Dhaloonni quraana hin qabne, dhaloonni barnoota hin qabne hogguu sodaataadha. Hogguu harree duydi madaadha. Kanamni kun fe'aa irraa buusee kun itti fe'u taata baabaahi. Harree duydi madaa ni beeytaami? Harreen fe'atanii isa warra keessan. Harree waa'u farda duydi malaaxawe tokko kagandi warra abbaa khaliifaa irraa buusee warri abbaa Mahammad immoo warra biraa irra kaayatu. Gaafa ati barnoota dhiiftee quraana dhiiftee dargaggeessuma akii akii tokko taate maqaa namaan dhooynu gaafa hin dheeysii harka sirraa buufatee barzaa fiitu muka sirra fe'ata. Ifii je'ina dhugii jee jandadhaani tamaarii teenya asuma irrattiin isinirraa dhaaba. Rabbi sodaadha. Ulamaa'ii wajji taa'a. Hawaasa islaamaa waa qaraatitti dhiyaadha. Sheekotuma isin faaraa seeta warri himaammata matatti marate kana. Tanaan dura isin himeense biyya Arsii tana daawaa wayii dhufeetiin namni himaammata marate cufa sheekatti hin beeka. Biyya teenyatti namni hundi himaammata maratu. Kana gizee nuti muhaadaraa akka reefu kana magaalaa seennu lafti warra biyya sanii guutuun imaammata qaba namni. Imaamaa kana maraa tolchanii garii asin maree as jalaan deebisee kan warra ortogool fakkeessee deema namni. Hoggaan bakka muhaadaraa dhufu namni nama muraasa tokko jira. Sheekota jeen akkana jalatti achi siqee sabiyya teessan tanatti sa'aatiituun gahin immoo sheekonni guyyaa muhaadaraan jirtu maan dhufnee jeen rabbi na kaase. Lakki hayni sheeka biyya kanaa qabnu wanni majlisni quba qabuu dhuftee naan jaan shee. Bar ala kanatti nama qiimaan agarree jeen. Hoggasuu tokko dubbiin galtee fi akki himaamaa marate hundi sheekaa biyya teenyatti imaamata qorraaf maratanii naan jeen. Yooma qorrallee marattan sunnaan ni fakkaataa jabaadhaa jeetiin biraa galani lammiitiyya. Laal yooma qorrallee taate warra imaammataa fi mudawwaraa kana fakkeeffadhaa. Ummanni warra mudawwaraa fi imaammataa kun akka keeysan birrii lakkaa'uu wallaalaniiti mitana qofa naa qabadha. Qamadii namni araashii itti naqee wuxa warda jorro diimaa jedhee waa qotuu wallaalle baabaa kiyya namni sanada hadiisaa qotuu wallaalin ilmii iraabaa tana qotuu wallaalin wardee wuxa wallaala baabaa kiyya wardee wuxa qotiyyoonuu baratee deemu. Qotiyyoo gizee dullaa qabatanii duuba wuxa jorro jedhaniin ol garagalee warda gizee jedhanii ni gaggaragalee maal. Amma sheekaatu tana wallaalee isin amma sheekota Allah rabbi rahmata isin haa godhu. Kanaaf ummanni kun isin kana baraaruu jecha wardee wuxaa dhiise qamadii hin jibbine ni fedhan qamadii isinirra fedhanii. Maa garaan ijoollee warra naggaadeetii fi gabaree coggaarraa qabaatee garaa warra ijoollee sheekanii marrimaan qofa ta'e eenyu isin jee. Numa nyaataa bar. Kanaaf amaanaa isinitti haa ta'u jabaadhaadhaa barnoota keessani you should proud of yourself but that you are students. Ati yeroo kamuu barataa yoo taate barataa ta'uu keetitti barataa ifitti boonu qofa barbaanna nuti. We don't need any student that he don't not proud by himself. Dargaggeessa barataa ta'utti hin boonne, dargaggeessa yuunifoormitti hin boonne, darasaa mudawwara diratutti hin boonne, darasaa zamana kanaafaa darasaa gaggaarree biraa mataa godhuufi kofoo ijoolleen ziipiitti goote ziipiitti godhee guyyaa mudawwaraan dhufe ijoolleen irraa akkana goree deeme. Darasaa moo darsa amma kun? Darasaa waan isarraa bareedutti hin boonne feenu baabaahi. Barataa yuunifoormii mana barnootaa gizee achii as qajeele miciyoon takka huccuu asiin solloq itti gootee gaffaf gofof jechaa dhufte yuunifoormii ofirraa baasee maree wanni jala kaatee kana amma kanaaf barataa. Baraaxaa jennaan nuti kana barataa hin jennuuni. Barataa barattummaa isaatti boonu darasaa hoggaa imaammata lafaan gahee imaammata mataa biraan asiin gad deebisee mataa lafa kaayee deemu darasummaa isaatti hin boonne. Darasaa gizee jara kaan bira gahe akkuma jara kaan ija duruunfataa deemu. Gizee sheeka bira dhufe nama rabbii hoggaa gale kuduraa rabbii moo. Akhi kanaat biyya balleessaa. Kanaaf darasaanis akka darasaatti darasuma fakkaadha. Tamaariinis akka tamaariitti tamaarima fakkaadha. Yuunifoormii keetitti yoon booniin barachuu hin dandeettu. Barnoota keessan jabaadhaa qabadhaa. Amaanaan xumuraa akka hawaasaatti isinitti dhaaman. Itoophiyaa yeroo ammaa rabbi qabaa xiqqoo jabdu yoo amma jenne nu qabdaniif isin sodaannaa qabaa mutawassixa taate takka qabe. Abaariin nu qabee garbuu silaa amma yoona ooyiruutti irraa akkanatti shushuqulannee qorsoo manaa kaawwannu ooyiruu takka ni jira amma lammiiti. Ni jiraa boo? Garbuun nu qabee takka ji. Majlisa silaa nuti abdii itti godhannee akka Itoophiyaatti ijji keenya itti deebitee biyyi tana keessatti islaamni Itoophiyaa ሙስሊሞች የሚኖሩባት የነ ከሌ ደሴት ናት። duraan nuun jedhan san afaan kiyyaaleen ammayyaamu lakki musliimochim የሀገሪቷ ነዋሪና ዜጋዋ ነው wanni jedhu nu dhufnaan addunyaan hinaaffaan maraachitee miidiyaaleen garagaraa kanneen isa nama beeytan qeesii gabbee majlisa islaamaatiin mormu fa'aa agarree maal. Duraan qeesii bameenca angata angatuun baloo musliimochuun jechaa tureetuma kaleessa gizee immoo namni garii muftiin faan hin ta'e maarroo maarroo jedhan kalee islaamoች ተጎድተዋል ተበድለዋል nuun jedhe. Dhaloota keenya amaanaan isinit dhaamadhu. Warri ammaas jirtan, sheekan biyya jirtan, a'immaan jirtan, tanabbuha guddaa fi guddaa nu barbaachisa. Dubbiin akka nuti duraan akkanumatti dhiibnu saniimi. Dubbiin dubbii islaamaa soofii fi salafii fi wahaabiin adda baasuutiimi. Dubbii naggaadee biraa ta faayidaa islaamummaa keessatti akka islaamummaan ol hin kaane waliin ficcisiisuu barbaadduuti. Amaanaa isinitti haa ta'u, majlisa bira dhaabbadha. Majlisa bira dhaabbachuu jechuun awwala sheeka aanaa irratti awwala sheeka majlisa jettanii masgida keessan kaa'attanirraa eegala. Gaafa nuti akka amantaatti akka sabaatti waliin dubbachuu dandeenye biyya tana irratti namni nu caalaa gatii qabu hin jiru. Gaafa nuti immoo Sheekh Abdul Mannaan Sheekh Abdul Qaadirii wali ka'ee gaafa abbaa Muhammad abbaa Khaliifaatii wali ka'e maal taati baabaahi? Warri takla amma waan hundan haasawanii warra masgida keenya keessatti amata meeqa majlisa nu tajaajilaa ture gaafa achii baasan bataskaanatti awwaalanii jiran. Katabadhaa dubbii tana. Dubbii hagana geesse dubbiin majlisa Itoophiyaa yeroo ammaa harkaanuu qabdu waan ta'eef ulamaa'iin bakka jirtanii tanabbu'aan dammaqinaan hordofa majlisa yeroof amma jiru bira dhaabadha. Majlisa yeroof amma jiru bira dhaabadha yeroo jennu majlisni sun aangoorra nuu turaami akkasitti illee amaanaa kennan uummanni akkasitti kennan ni beeka. Yeroo filchiisanii haa tarakkabanii jenne malee yoo akkuma warra ji'a jaha itti kenninee amata jaha nurra taa'uu fedhan taate isaan illee waan kaasne itti kaasuun keenyan oolu. Kanaaf jarriis yeroodhaan akka nu tarakkaban ammaaf bira haa dhaabannu. Dubbiin majlisaa dubbii cimtuu masgidoota hundarratti haa taatu amaanaatiyya. Hedduun isin irratti dheeressee isinis awfii naa godhaa. In asabtu famin Allah wa in asaytu famin nafsi wa min ashaytaan. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Magaalaa Tsagureedhaa Sagureedha moo Sagureedha mi? Magaalaa Sagureedhaa maashaallah isinirraa jeetiin jiratu. Hedduu kaka'umsi isin keessa jiru ana keessatti wayii uumetu. Dhugumatti hogguma magaalaa geessee nurraa simannaa keessan ijoollee teenya shamarran keenya warri simannaa akkas fakkaatus nu gootanii ulamaa'ota kana bifa saniin simattan rabbiin khayrii fi qabuun isin haa simatu. Ummata keenya rabbiin sirritti amin jaame rabbiin khayrii fi qabuun isin haa simatu. Rahmata gama isaatiin rabbi isin haa simatu. Ilmaan gaggaariidhaa fi jiruu gaarii rabbi isin haa simatu. Hedduu nu gammachiiftan rabbi isin haa gammachiisu. Kottu kottu si jaamaa diddeen tahin awaamaa rabbii guddaa si yaamaa kottu tahi islaamaa. Islaamummaa ruuhiitiyaa Oromummaa handiiga xiyaa addan baasuu hanga jiruutiyaa. Islaamummaa ruuhiitiyaa Oromummaa handiiga xiyaa addan baasuu hanga jiruutiyaa. Warra magaalaa Sagureedha. Baga rabbiin guyyaa aalimoonni fuula keessan dura walitti qabamu guyyaa bareedaa kanaan rabbiin isin geetu. Guyyaa har'aan tana yoo rabbi jee guyyaa barattoota keenya eebbisnu ulamaa'ota keenya kanaa wajjin guyyaa milkii mee ulamaa'ota keenya kaas jirtan mee ummata kanaan cufatee isan bareedu san itti tufame mee magaalaa tanaas itti tufa hin tufne jarana maal taatan itti tufame rabbiin ni godhaaf itti tufa mee barattoota keenya biqiltuu lafa ol kaatu kanatti tufame joolle mee hoggu takka isin hundinuu shamisa keessan baname fittuufamee ifuma mataa keessaniifu rabbi isin haa milkeessu fittuuftanii eewwa rabbi isin haa milkeessu khayriin isin keessaa naa biqiltu khayriin isin keessaa naa biqiltu yaa ijoollee teenya arraan tana wayiin isin dhaammachuu fedha wama gabaabduu takkatu mee qalbii teessaniin na dhaggeeffadhaa na dhaga'uu jirtanii sirritti wahiin isin dhaammachuu fedha arraan tanatu mee wahiin na dhibee saniin isin hin gaachuu fedha haajaa wayiitiin qabaarratu mee yaa barataa keessaaf warri barnoota irra jirtan qalbiin na dhaggeeffadhu mee warri waa barsiisuu jirtan abboonni ilmoo waa barsiisuu jirtu mee xiqqisho na dhaggeeffadhu wallaahi sagantaa kana dhufuuf illee hin kaanatu. Ijoolleen si yaamte san barattoota jennaan bi'ayyi saman wooma fedhetta malee numaan dhaqaan jedhu. Gizee barataa jawwaatu na dhagaamatu. Na dhagaamatu. Jiruu barnootaa keessaan ture yaa ijoollete. Wallaahi na dhagaamatu. Yaa hawaasa keenya. Gizee hunda nuti ma'muuma taanee salaatuu imaama tahuu dhabuu gizee hunda gara mootummaatti yoo dhuftes namnummaan biraa nu bulchuu ol bahuu dadhabuu waltajjii bakka waltajjiitti ol bahan kana barataa sirraa fakkaatatu wooma fedheedha diiniinis duniyaanis tu wanni bakka tanatti dhabne guddaan iccitiin jiru ni beektanii barattoota keenya barnoota dhabuudha. Zamana mootummaa Haayila Sillaasee keessa ummanni keenya kun baratuun ta'u ummata kana yoo abarsiisan gaarii miti nuun jaaniiti akka nuti barnoota hin baranne ganu dhorkuu turan. Effektiin gaafa sanii barataa keenya arrallee nurra jirtitu. Magaalaa akkan seenne jedhanii baadiyyee gannu dhorkuu turan. Hoggaa kana biraas kunne zamana dargii keessa namni hundi baratu qaba jechuun labsamte. Hoggaa labsamtu ummanni keenya hanga kutaa afurii baratu hiree harkate duuba. Irra hedduun namoota keenya baadiyyaa keessa jijjiiranii barnoota tokko ha masarata timirti jaanii fi hanga kutaa afurii barataan tokko tokko baratuu jalqaban. Hoggaa kana biraas kunne isteejiin nuti irra jirru hin baana. Namni barnoota ammalee bakka tanarratti ol ba'ee biyya bulchuu hin danda'u. Hawaasa fuula dura dhaabbatee tajaajiluu hin danda'u. Biiroo feete seenee tajaajiluu hin danda'u. Warruma tajaajila barbaaduuf deemu ta'a malee jechuudha. Barnoota ammayyaa irraa hin dubbachuu fedhe har'a barnoota diinii irraa hedduu ulamaawwan najaanis dubbate isheen keenyaas dubbate hedduu barnoota diinii hojii wal qabsiisanii kanarraa illee itti dabalanii waa hedduu dubbatan. Mee barnoota ammayyaa irraa hin isinii dubbachuu fedha. Mootummaa dabarte tana keessa ummanni keenya irra hedduun baadiyyaa tana keessa deemaa laala. Hamma kutaa 8tti barachuu hiree harkatan. Irra hedduun ummata keenyaa parsantiin 90 ol barattoota jettee kaatii addu irra hedduun isaanii kutaa 8 bira kutuu hin dandeenye. Mee akkamitti naan jaa? Mana barnootaan ani itti baradhe mee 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 san isin hin geessu mee mana barnoota isin itti barattan keessa barataa meeqaa yuunivarsiitii deeme? Eebbifamee bahee bagee eebbifamte jettaniin khiyaal mee xiqqisho sammuu teessanii yaada mee barataa meeqa naa himame? Hin jirru. Hin jirru barattoota keenya. Gisee hunda nama komachaa ooluun gaarii miti. Maarree nu godhan, maarree nu godhan maaliif komataa oolla gisee hunda? Maan baranne? Qotta haa jijjiirru yaa dhaloota. Mana barnoota gandaan ani itti dhaladhe keessa anaa wajjin namni yuunivarsiitii irraa bahee ganda guutuu keessa nama 3 qofa nuti. Hanga ammaatti yuunivarsiitii irraa eebbifamee namni bahee ganda guutuu keessaa nama 3 qofa nuti. Yoo minaalbaata ganda keessan irraa 10 20 jiraate maashaallah mee fidaa yoo qabaattan. Asiin ol deemaa ganda biraa kana dhaqaa mee ganda musliiman ta'in kana irra hedduun isaanii dhaqaa laala. Ummatuma keenyaa hutaanii dhaqaa laalaa mee. Haala itti ganda tokko keessaa namni eebbifamee itti boona ajaa'ibdatu. Maal taane nuti? Hattaa mana barnootaa keenya fi nama barsiisaa eebbifamee gabbee hin harkan. Qabalee teenya yookaan waajjira keenya ka ganda keenyaa keessatti nama keenya ka barateen harkan nurra hedduun akkana ture du'a hawaasni keenya ka baadiyyaa bal'aan kun akkas ture du'a. Dur ana abbaan kiyya quraana malee barnoota ammayyaa sin naqu mucaa kiyya hin seenin jee irraa na dhorkuu ture. Eegaan kitaaba amata meeqa baradhe boodaan isa jalaa dhokadhee madrasaa bakka jaamtu seenuudhaan karaa na abaaraa yoon ifin madrasaa seene yoon ifin mana barnoota ammayyaa seene. Dur sammuu isaanii irratti wanni fe'amee jiru barnoota kaafiraa jechuutu sammuu isaanii irratti fe'ame. Dhuguma kafartu malee barachuu hin dandeessu. Kafartu malee barachuu hin dandeessu. Jara keenya sooftiweerri sun ammallee nurraa hin kaane duuba. Ka'uu qaba kun. Ani dhokachuudhaan baradheetiin ilaa yuunivarsiitiitti barnoota kiyya fixadhe. Abbaan kiyya madrasuma qaroo jiraaf na ta'a. Haa ta'u barnoota ammayyaatis kadiinis waliin qaraatiin fixadhe. Innaa na dhageemamuu irraa kan ka'e jechuudha. Ummata keenya wanni dur jiru sun ka'ee jira barnoonni nuti Barannee bakka takka gahuu nurraa eegama irraan tanaas dura. Barannee bootaa takka yoomiyyuu wanni sii galuu qabu yaa barataa keenya xiqqaa wanni ni sii muufadhu yoomiyyuu achuma gad taa'ee takkana nu godhan jee iyyaa oola namni hin barnoota hin barate. Achuma gad taa'ee. Kanaaf barattoota keenya yaa daa'imman keenya ka ol ka'aa jirtan hamilee teessan barnoota irratti deebisaa. Baradhaa cimaa baradhaa maal taane mee wayin isinii hima. Arrallee nuti yuunivarsiitii keessatti ispeeshaalii akka biyyaatti uummanni keenya ka muslimaa 85% ijaanii hisaabamaa jira. Gara 80% yookaan jaama muslimni Itoophiyaadha heddumminarra. Yuunivarsiitii gisee seente garuu muslimni guutuun ka uummata keenyaa dhiisii uume sabaa sablammoota muslimaa ka biraatis hedduu jiran hunda hojii 15% nuti. Hayyoota keenya yuunivarsiitii keessatti yuunivarsiituma abbaa feetee yuunivarsiitii Itoophiyaa keessa jirtan hunda isii dhaqaa. Nuti akka muslimaa 15% ichi keessatti. Mana akkam isi kani kaafeen mana nyaataa laale mana nyaataa ka musliman ta'in kani kaafeen 5-6 qophooytee jirtu bootuma xiqqoo takka ta'a hanga kanaa mana xiqqaa tokko nuu bananii nuti ichi keessa nyaanna muslimni nyaata hanga san malee hin jirru. Maaliif irratti hin dalayne nuti ijoolleen teenya barattee bakka haa geessu. Soofteera dursan soofteera dur adda nu dhiibu san uummata keenya ijoollee teenya keessaa baasnee nuti hayyoonni aalimoonni ijoolleen gara barnoota akka deemtu maaliif hin goone. Waan inni isinii himu kan na ajaa'ibe nama 60 takkaanii mana barnootaa keenyarraa kutaa 12 dhiisi kilaasii xiyya keessa nama 115 ka ta'uuni sanuu seeraa ala kutaa 10 finne. Nama 115 kilaasii 4 nama 115 115 115 ka ta'u kilaasii 4 irraa gara kutaa 12tti kan kutaa 10 11 dabruu kan dandeenye kutaa 10 dabarree nama 61 dabarre. Kilaasiin keessa jiru keessa nama 61 turre kutaa 12 fatanaa ka furanne jechuudha. Kilaasiin afranuu kutaa 11tti kutaa kan 11 dabruurra kollejjii seenuu wayya jedhanii kutaa 10 irraan gara kollejjii kutan. Nama 115 115 kilaasii 4 gara kollejjii kutan. Laali muslima hundi isaanii kilaasiin itti baradhe keessa. Gara yuunivarsiitii ol deemuu fedhiin qaban maal taane hoo maali rakkoon keenya kutaa 11tti dubartii 31 fi dhiira 30 wajjin baradne kilaasii nan baradhe keessatti. San keessaa dubartii 31 san keessaa dubartii yuunivarsiitii irraa eebbifamtee baate takka mokkana nan fakkaata. Dubartii 31 kollejjii seente deemtee taanis qaraatiif irraa dhiisanii taanis heerumanii hafan. Nam tokko ka baratee barnoota fixatee hin jiru. Kun kilaasiin ani itti baradhe. Guutuun Oromiyaadhaa guutuun biyya teenya akkana dur. Ani yuunivarsiitiin nageesse Walaayitaa Sooddoo yuunivarsiitiin nagee garaan na gubata bar waan garaa na gubeen isinitti himu jira. Walaayitaa Sooddoo yuunivarsiitiin nagee an biyya kibbaa tanan beeku garuu irree hedduun ijoollee kibboo wajjira madanne takka hin deemne. Akka waan achi bineensi nama nyaatu jiru akka waan biyya hamtuu takka sodaa hafan. Ana badan numaan baradha bakka hireen tiyya na fidde saniin baradha jeen dhaqee baradha. Ijoollee hireen teessan biyya feete isin haa geessitu deemaa baradha. Maali? Barattee qabalee tana bulchuu qara'u jirtaati. Yookaan waajjira tokko bulchuu as biyyaaf maaliif hin baranne biyya tana anaatu harka qabataadhaaf. Eenyuun si dhorka biyya tanaaf xaqilaa ministeer ta'uu ni jira namni si dhorku. Maaliif hamilee duu ana inda zanni abdii bi bakka gabrichi kiyyatti na yaadeen jira jaa. Kanaaf yaa ijoollee teenya barattoota keenya xixiqqoo ni taata paayileeta xayyaara oofu taataa baradhu duba. Baradhu qabxii bareedduu fidi. Hamilee jabduun baradhu. Wallaahi bakkuma yaadde rabbiin siin gaadu. Waan qashaashillaa gadii tana yaadin. Bakkuma ati yaadde san Rabbiin sii gaatu. Gaaf tokko biyya Gibsii tana barataan tokko namtitti mootii biyya bulchitu takka intala abbaan isii irraa duunaan mootummaa qabatte. Namni hundi fuudhuu sodaate. Mootitti eenyuun fuudha dubattichi deeme akka taawwan laalan. Mucaan tokko barataadha. Anaaf fuudhaa jeetu mucuu caccarqii barataa san walitti qabatee yuunifoormii isaa fudhatee dhaqe. Itti jedhanii ari'an zabanyoonni. Guyyuu numa dhufa. Amata takka guutuu guyyuu dhufeetu achi taa'a ulaarra. Deem jedhaniituma ari'an. Guyyaa tokko mootittiin miila isii kana walirra keessee maznaanyaadhaaf fooqii isii gubbaa miila walirra keessee kana shaayii dhugu jirti ala teessee ni agarte. Namtichi het jedhanii jala fiiganii ari'an zabanyoonni. Agarte. Unoo guyyaa kaanis oduma achi ta'ee jirtu guyyaa kaanis agarte. Guyyaa sadaffaas kanuma ari'an agarte. Mee deemaa gurbaa ari'an san maali akka barbaadu gaafadhaa jetteen. Yaa hamilee duutu dhiira hamilee qabdu duuf. Deemaa gaafadhaa maali mucaan gizee hundaas zabanyoonni ari'u kun maali? Jennaan yaamanii fidan mucaa. Dhufe mucaan. Kunoo daftara isaa walitti qabatee mana barnootaatii beensaa. Daftara isaa walitti qabatee yuunifoormii ciccittuu isaatis walitti qabatee usee dhaqee dura taa'e. Maal maali mucaati maaliif gizee hunda guyyaa sadiin si arke maali jennaaniin ani siin fuudhuu fedhaa jedhe. Siin fuudhuu fedhaa. Takkaa yaaddeen beektu isiin. Nama dilana isii daffaree takkaan gara. Duubaan intala mootiiti. Itti qofalteetuma intala mootiiti ani. Niis mootiidha. Nama akka keetii kana hoggaan heerume narraan bareedu. Eegana jaalatteefuu rakkina hin qabu. Dura baradhu sadarkaa tanarra geessiin siin heerumaa. Siin eegas waadaan sii galaa jetteen. Fuutee mana barnootaa tokko naqxe. Achuma gibbii isii keessatti. Barate. Injiinara ta'ee ba'e mucaan. Eebbifamee ba'e. Hoggaa eebbifamee biitti guutuu waa'ee isaa irraa haasa'uu seente. Sadarkaan isaa sami kute. Biitti guutuu waa'ee abaluu waa'ee abaluu gizee inni dhufe jala horii waa'ee galan minaamin ja'an namni hundinuu gara isaa fiiguu eegale. Amma isiinis gaa waan dhiyoo jenne san akkam jettaa jetteen dhufte. Inni irraanfatee isii. Irraanfatee. Waan dhiyoo jettu san akkam jettaa jennaan ayi an ammaan tana san bira kuteetiin jira. Sadarkaan kiyya bakka ati jirtu sanii ol kutee jira. Gaafa san sadarkaa tiyya si gad jiraayin si barbaaduu ture. Amma immoo hamileen kiyyaa fi sagantaan kiyyaas bakka ta'e tana bira kutee jira. Mootummaa xiqqoo ati bira teessu tana bira kutee an aalamaan bulchuu fedha. Laali dhiira. Bakka ati yaadde geessa barata. Ammoo barnoota ammallee bakka takka hin geessu kanaan si himuu fedha. Hamilee teessan cimsaa barattoota keenya. Mee haluun nu jira haluu nu baasaan isiniin jechuu fedha. Aaraan nu jira. Nu dhageema wallaahi. Yuunivarsiitii keessa gizee teenyu nu dhageema. Barattoota keessa gizee deemnu nu dhageema. Haa jabaannu haa barannu. Mee kam jettan? Mee barattoonni harka naa baasaa guutakka. Wallaahi lubbuu tiyyarraa inni isin fedha barattootaan. Tanumaan isinitti himachuu fedha duuba. Duuba waan inni isiniin jiru an waan gurguddoo alaamaa gurguddoo takka qabadhu baradhu. Bakka san boruma geessa duuba. Barataa keenya yuunivarsiitii seentee eebbifamtee ba'uu qabdaan ajjannoo kiyyaa fi gorsa kiyya kaarraati. Yuunivarsiitii seenee eebbifamee bahuun qaba waan jiru. Qalbii ta'e keessatti galme isiin siin jaa barataa keenya. Jabaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Kalee artistii ture Kadir Bunsaa amma kiloo sheeka ta'ee nashiidaa qopheessa madaraki ol ba'ee si dabeessa mootu muuziqaa intalaa jalatti onneen citu barana achi toobattee akka biraalittu jechaaf isaaf feeree jira. Allahu Akbar. Waa beekumsa qabaa fi miti uma bee rabbina alaa fi sarraan dubbadhaa. Godaannisa muslimootaa fi mootummoota Itoophiyaa jetti mata dureen tana shiidaatiyaa. Assalaamu alaikum obboleewwan diinii. Waa xiqqoo dubbadhu naan jetti qalbiini. Caalaa ummatootaa nu godhus rabbiini. Har'a akkam jirra kalee eessa turre gargar faffacaane nu tuutaa naan burre. Adawwiin diiniidhaan irratti wal kaaftee lubbuu musliimoota lafarraa mancaaftee lafarraa balleessuuf qabaatan sawwii silaas karaan diinii hin dhabuu adawwii. Jalqaba ifaan haqii addunyaadhaaf ifee ergamaan ilaahii haqii qabee dhufee aduwwiin balleessuu wanta meeqa gootee booddee dharti kuftee dhugaan diinii mootee handhuura addunyaa hundaafuu walakkaa dachee kabajamtuun baate biiftuun takka hunda caaltuu lafaa biyyoo biyya makaa jalqaba ifaan haqii achirraan hanga'ee kallattii hundaanuu addunyaa wal gahee roorroof rakkoon cimtu suntumaa dandeesse ifaan kaan keessanii biyya teenyas geesse mootiin biyya keenya as gammachuun simate gaafsan abdii kutte aduwwi hirrifatte. Allahu akbar Allahu akbar. Gaafa ifaan haqii abashaa qaqqabee najaashiin imimmaan qabachuu dadhabee dubbiin haqii ta'uu yoosuu isaaf galee haqiin hundaaf ifaa beekaa mormu malee. Najaashiin gammachuun qabatee yaada haqii ol taasisuuf gaafsan seene waada najaashiin dubbate sagalee ol qabee tokkichummaa rabbii abashaaf lallabee gahee leencaa ba'ee kan diinii ol qabee akkasiin naafsillee shahaadaan dhaqqabee gaheen kan kee maali dargaggeessa keenya dargaggeettii teenya gaheen kan kee maali dabareen si gahee an beekumsa qabu waa tokko hin danda'u waa hunda barreessuuf yeroo naaf hin gahu kanaaf keessa fiigee tuqee mata dure silaa naaf mijatee tokko hin dhiisu ture mootota Itoophiyaa kana jaashii booda jararraa mee xiqqoo waa isinii qooda Yohaannis arfaffaatee diroos dabalatee uummanni musliimaa biratti salphatee kumaatamni dhume rabbii isaa wal gahee kumaatamni ammoo barkaa fira ta'ee biqiltuu najaashiin gaffa geessee dhaabee aduwwiin buqqisuu barbaayee taabdee mataa irraa murra'aan hiddilatee margee kan dhaloonni har'aa ifaa diinii argee. Allahu akbar Allahu akbar. Kan dhaloonni har'aa ifaa diinii argee Minilik lammaffaan kan bara zawditu ijji jiraateedha barakiin argitu shiraan ukkaamsuudhaaf gaafsan dubbii haqii hedduu musliimoota jijjiirsisa maqaa haqii abbaa rabbi kunoo jiraachise amantii bareedduu tana nu dhaalchise bara liji yaasuu kan ija bananne roorroo bara meeqaa irraa dandamanne masgiida jaarsisuuf eeyyama arganne rabbitti shakarruuf yeroodhaaf gammanne yeroo xiqqoo booda liji yaasuun kufee mootummaan zaalimaa booda hileen dhufe takbiir takbiir mootummaan zaalimaa booda hileen dhufe ummata muslimaa karaa nutti cufee hedduun osoo arguu dhiisee karaa haqii fakkeessee jiraachuuf jijjiiratee maqaa olomaa ota hidhee isa kaan fannisee itti yoo naqellee kaan bishaan danfisee haqiin har'a geesse barrabbiin hambisee hayileen awwaalamnaan booda dargiin dhufe roorroo musliimoota ammasitti fufe boodarra kufifnaan rabbiin dargii cabsee wayyaaneen ol baate mootummaa labsite alhamdulillaahi kan mirga arganne jennee osoo fiignu yeroodhaaf gammanne addaan nu qoqqoodde maqaa nu baafatte ummata muslimaa gargar faffacaafte tokkummaa nu dhowwuuf shiramee qafoote carraa olomaa otaa mana hidhaa goote waggoota dheeraadhaaf kan dararaa turte yeroo xiqqoon booda qabsoo dheeraan booda jarri ni salphatte waan saamte guuratte maqaletti galte jara booda yeroo biiftuun takka baate akka ifaa birraa kan ifte hangaate dukkana san booda kan ifa arganne nu hunduu shakkarree rabbitti gammanne olumaa onni keenya sidhaadhaa bayanii sosochii jalqaban tokkummaan ka'anii dhaamsaa yoo tarraa galaa guduunfanne afoon waliin jenne kan waliin mufanne wayitanu kaanetti barattoota teenna tokkummaa cimsanne aduwwiin gubatte dubbiin haqii ta'uu ilaalte hubatte fiigdee dabarfachuuf gufuu qabaa karaan calliftee ilaaluudhaaf obsa dhabee garaan. Allahu akbar Allahu akbar. Biyya biyya keessa mana rabbii gubuun quraana rabbii gubuun muslima ajjeesuun jalqabee dararaan eegaa har'as jiru sanyiin jara kalee ummata muslimaa yeroof sobu malee kaayoon jaraa guddaan kufrii ol kaasuudha ummata muslimaa adda facaasuudha dammaquu muslimoota yoom isaan raffisee mana rabbii gubee qullaa nu hambisee. Takbiir takbiir. Mata duree mata duree Mata duree tana yeroo illee hin gabaabsu asumarra geessa dargaggeessa keenya dargaggeetti teenya waan ibliis nu godhe xinnoon si odeessa akkasitti hin soba ibliis nu dhamaasee gaafa tokko guyyaa anuu manaa bahe masgiida deemuudhaaf utuu addee ka'e osoo deemaa jiru nam tokko wal argee wal barranaa jennaan dhaabbadhe wal baree anaa dhufu jedhe gammachuun na simee suuta natti siiqe maqaa isaas natti hime na baruu barbaannaa maqaan koo ibliisii maqaan koo kan biraa abbaa gammachiisi fata jechuun feenaan bakka deemtu dhiisi lakkin dhiisu jedheen anuu mana rabbii jechaaf gochisaallee yoo na raase qalbii ibliisis naan jedhe atuu dargaggeessa takka fataa jettee to'ubachuu dandeessa fata jechuun feenaan saahiba koo ta'ii salaata kee dhiisi wajji deemnaa ka'ii zinaas dabalatee kan shiishaa fi kamrii natu harkaa qaba kan hundaatu amrii yeroo gabaabdutti haala sii mijeessa baasii tokko malee anatu si geessa abshiir saahiba koo jechuun nu jabeesse magaalaa salphinnaa qabatee nu geesse kafalla koo gorgisi yoo feete hararii kafaltii na bira hin sodaatin tarii macaas kafalla koo shiishaa fi sigaaraa waa takka hin sodaatin irraa kaasi daaraa akkasittiin soba ibliis nu dhamaase jireenya namaarraa kophaatti nu baase. Allahu akbar Allahu akbar gangalachaa bura banummanni keenya gaafeddu machaa'ee waan dabre yoo yaadu an kophaa koo taa'ee waa sheenaa koo jedhe gaabbiidhaan uwwaadde'ee gara rabbii guddaa ta'u hubachuu barbaade yaa rabbii koo jedhe harka ol qabadhe anuu salphadheera mataan koo na cabee yaa abboota keenya yaa hawwata keenya ilmaan kee diiniidhaan guddisuu sii mala yookaan ala oolee kamrii dhugeetuma nyaataaf sitti gala dubbiin baay'atteedhaaf harreetti hin fe'anii hayyoonni kaleessa akkas nuun jedhanii hayyoonni kaleessa akkas nuun jedhanii lakkiyaa dargaggoo lakkiyaa shabaaba jireenyi lafarraa baay'isee gabaaba shayxaanni beekeera manni isaa azaaba kanaaf nu dhamaasee jaartii namaa wajji haji nabiyyaa wajji kararra nu dhaaba atis yaa shamarreen isiin obboleetti naannoftee dabareen cinqaan guyyaa du'aa hundaa bira geetti hammam yoo cimtellee hammam yoo jabaatte nam hunda caaltullee qabeenyaan fagaatte qabeenyaaf jabeenyi nama oolchuu du'aa hunduu asi dhiiseen biraa qabrii bu'aa wanti nurraa namne yaa jamaa muslimaa kan nu wajjiin du'u dukkana qabriitis kan nu faana bu'u dalagaa gaariidha kan dur carraa qanne osoo lubbuun jirru boruuf ol kaawwanne kanaafuu salaati soomii zakaa baasii aalii follaa kan kee ibaadatti kaasii boruuf ol kaawwadhu siinqii guyyaa boruu ilmaaf qabeenyi kee gaafsa siif hin tolu dargaggeessi keenya dargaggeettiin teenya kuunsaa hin sii bare kan biroo uftuula bara akkanan turre asaabaan rasuula lubbuu wareeganii diiniif laphee baatu jazaa isaanii jahannataan rabbi haa deebisu Abubakar Usmaan Aliyyiif Umarii siraachoo yamaaree jagnoochuu marii Hamzaaf Kaalid faayi jagnoochuu jagnaa kan seenaan dubbatu goota meeqa qabna daran dubbachuudhaaf anatu wallaala ilmi abbaa waan bari wallaaluma dhaala ka'a diinii bara diinii baru caala. Allahu akbar Allahu akbar yeroo leen gabaabdu asumarra dhiisana shaayitaa koo har'aa yoo fedha rabbii taanaan deebine wal garraa yoo haasofni kan koo isin cabseeniyyaa afoofnaa lillaahi obboleewwan kiyyaa. Beekmanni barumsaa jettu walitti deebinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Allahu akbar. Mee Allahu akbar. Ati osoo artistiin dhufe kootii darbitee wajjin faana kaata gizee hayyuun kenna dhufe mee akkam taata kanaaf dhageessisi dubbadhu takbiiraa sirba irraa kiloo nashiidaa tooyidaatitti jijjiira gizeen inni toobatee kaleessa waggaan geenne hagasuma qissaa seenaa najjaashi kadargiif hayilee sirritti dubbate gadi qabee kanaaf takbiiraa jedhi takka isaamee jechuu barbaada. Mee Allahu akbar Allahu akbar. Ati yoo akkatti ilaaltu abbaa maatiif waatii intalli isaatu samoona bara heerumuuf taati. Akkana jira diiniin akkatti nama bareecha gaaf duraa artistii ofii argee jira gaaf jalqabaa hadharraa keessa haqa mobaayilii teessa muuziqaa gaqqabaa jechuu barbaade. Mee keessaa hin namni jettu harka ol qabi. Hin sobin immoo mee inshaallah jee inshaallah jee mee Shee Abdurrahmaan faana jaan faanatti ilaalini gara Harargee kanatti jaan. Namichi caatii hin qabnu jedha imaamni harka baasaa jee. Namni marti harka baase. Achuma hin qabnu jedhee namni marti harka baaseeti. Booda wayita achii gabbaanii jaan tokkoyii caatii madarakii itti bahe. Imaamni illee deemee magaalaa keessa namicha arge. Abboo duratti harka hin baafne amma maal taateennan bara ustaaza yoo sanuu an olin qajeelchine dalguma baase achi gabbaanaan itti na kaasee je. Mee Allahu akbar. Kanaaf barsiisaa Abdurrahmaan guddisa kenna gaafa bara 2001 gaafa duraa isaan jala teennee yaa Rabbi nama akka isaanii nu taasisi jechaa turre isaanirraa chaarjeffannee deemnee bakka kana geenne niitoorkii isaaniittu manaa gannu baasee ingiliffallee xiqqoo xiqqoo fuunee ittiin deemaa turre malkaaf laga hedduu buune wallaahi bakka deemne ittiin salfanne pheenxeellee bira geennaan maalillee barataallee bira geennaan maraa irra deemne maaliif jennaan I love you jennaan because of what the one country wallaahi billah akkas jennaan maaluma jetta bada sheeka waa dabali sirra eegaa jira. Maal beekta waa'ee Tawraati, Wangeela, Maatoosi, Qorontoosi, Timbita Isaayyaasi lafee kiyya xiqqoo latti yaasi jennaan bada sheeka kenna waa akka hadiisa quraana keessanii qomatti affannee deemna nu karaa abbaa kennaatiif jennee kana hidhannee deemnaa je. Akka barnoota hin qabne hime moo hin himne? Mee Allahu akbar. Allahu akbar. Atillee osoo islaamummaan maal isiin jedhani deebii qabdaa barat. Islaamummaan abboo maali? Muslima jechuun maali osoo jarri isiin jette? Aboo nurraa deemi amanne rabbii tokkocha amanne wallaa isa qabanne kanaachi nurraa deemi ka biraan baranne jaal. Nama akkas jedhu odumoo nama baratooti. Mee inshaallah jee. Achumaa jennaan ingiliffa xiqqoo xiqqoo itti gadhiisee beeyta. Amma isaan dammaqsuun malee bari isaanii bu'aa keessanii itti gammaddanii akka du'aayii nuu gootan barattoota saguree chaarjiin isin chaarjessitan akka kana turee jechuun. Mee Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lil Islam وعلمنا القرآن خير الكلام وجعلنا من أمة محمد سيدنا الأنام وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In the name of Allah, most gracious, most merciful, praise and gratitude be to Allah, the cherisher and sender of the world. Peace and blessing be upon Prophet Muhammad, his family and his companions, and those rightly follow them. We pray to Allah, the Exalted, to keep us on the right path which has guided us. I welcome all of you for the second time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haga guddinni teessuma keessanii gahu salaamni keessan hin gahu. Waani beeloftannatti fakkaataa nagahaa fi rahmataa barakaan rabbii sirra haa jiraattu jedhanii du'aayii godhanii fi namni qooda kana hin barbaanne isin keeysan jiru. Yoo dadhabdanillee mee irruma deebitanii qooda kan argattanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hawaasa kiyya dura dursoo jaalatamtoota kabajamtoota ulamaa'ota kenniin jaalatamtoota kabajamtoota abboota haawwota obboleettiiwwan tiyya warra hiree islaamummaa keessatti rabbi guyyaa hadhaa battalatanatti walitti nu qabe rabbii kenna galateeffannaa ka islaamummaa bareedduu nuu kenne akkana nu bareechame. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yeroo garagaraa qormaanni garagaraa ni dhufallee ni lufallee rabbii qormaata dhufe mara bira nu dabarsee hedduun namaa qilleensallee laalee hin beeytanii gadaa ahbaashii isanillee shiroo balaalloo jedhee yoo inni garana gare gabayaan diigamte jennaan qaraa giddiin itti na oofanii astaghfirullah jedhee fuula garagalee ni beeytanii. Rabbii gabayaa sanillee nurraa diige irruma deebinee galateeffanname. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi alfa marra kaaliqa nu uume dhaba marra diin islaam nuu kenne nu jaalannaan irra nu qormaate isumarra. Biyya keenna keessa akkami jiraataa irra beektanii bamaachaachaalii osoo hin taane bamaachaaliidha. Kun nu xallazaa sin sabbarraa sabbara jedha marti nu sabbara. Garuu addunyaa takka ka horatu machaachaaliidha malee maachaalii miti. Ani si xallazaatiin adan da'ii tana. Yaa Rabbi nurraa kaas. Waan garaa nama nyaatu barattoonni yuunivarsiitii irra hedduun isaanii arbaaf jimaatan soomanii dhageeytanii. University is still now hanga yeroo hadhaa harbaaf jimaatanii sooman yoo itti maal jedhaniin roobinna arbi ስለሆነ የዩኒቨርሲቲ ባጀት እጥረት ስላለ kanaaf isin soomsifne jedhan. Ammoo yoo keessa laalani sooma warra biroo dirqamaan nurra kaahan. Waan garaa nama nyaatu seenaaf isinii dubbadha. Yuunivarsiitii Jimma akkuma seenee waan kana dhagaheet yuunivarsiitii sanitti tamaariyochi dinka jedhamu Doktor Unatu nama jedhamu tokkoon akka tasaa waliin baane. Tam waliin baane min ችግር አላችሁ እንደ ጥያቄ ያላችሁ jennaan አዎ jedheen. Hin beeytan yeroo san xiqqoo dargaggummaan illee wayyaa jirti. Eegana maali gaafiin kan kee jennaan Doktor Unatu harbaaf jimaata nu soomsisaa jirta. Nurraa jijjiirillee jedhu hin jijjiirtu hangootu sin harka jira akka gootu jedheen. Soomni hawaasni muslimaa soomu maqaan isaa Ramadaana jedhama. Abbaan isaa Allaha jedhama. Galanni isaa jannata jedhama. Harbaaf jimaata maqaan isaa maali? Abbaan isaa si taatu si doktor pirezidaantii yuunivarsiitii taatu pirezidaantii yuunivarsiitii addanaa baasi abboo waan ifaajee hin qabne nu ifaajessina akera eega sooma xumurree maal nu badhaaftanii leedhe. Gaafan akkana jedhe waan jedhe dhageessanii ለዚህ ሶስቱም ጥያቄ መልስ ስለሌለኝ ከነገ ጀምራችሁ ብሉ ነው እንጂ አላሁ አክበር ለአላሁ አክበር። Barattoota teenna biyyoota gara garaa keessa shaashii warri irraa murqu aanaa muneessaa kana seenaa dalagame dhageessanii ollama keessa hin jirti. Maal jedhanii abboota keenna yeroo soban beeytanii ተማሪዎችን የላካችሁ ለትምህርት ነው ወይስ ለሃይማኖት? Ijoollee ka ergitaniif amantii immoo shaashii fi jedhanii. Abboonni keenna ka waa takka hubannoo hin qabne ijool ani barumsaaf si ergadhe malee shaashii mulqi yoo mulqi siin jedhan jedhaatu maal duuba irraa dhukkee itti kaasa. Yaa hawaasa kiyya waan garaa si nyaatu isin himu. Ijoolleen timirti noo hayimaanoot noo jedhanii maal deebisna jennaan yoo hayimaanootii mara kabaafna jettan taatani isinillee waan qabdan isanii furma aa dhiisa ustaaza keenya barsiisaa dhiisa argannee irra deebii jetti. Mucattii wayii ta ajaa'ibaa seenaan isiin daganne aanaa muneessaa keessa waan goote dhageeytanii. Rabbi isa salphisuu kashaashii ijoollee irraa mulquu deemu mukuma guddaa baadhatee dhufe. Ijoollee jedheen isin amma ka dhuftaniif amantii immoo barumsaafi jedheen. Mucattiin harkatti ol baaftee ticheeriyyee jetteen. Wanni isin morma irra baattan kun chooki moo daassarii jetteen. Allahu akbar. Waan jette dhageessanii ይሄማ ሃይማኖቴ ነው ጀና ይሄም ሃይማኖታችን ነው jetteen isinillee. Gaafni nun shaashii mataa irraa buufannu gaafa waan ati qabde morma irraa buufatnu jennaan ይሄማ አይወልቅም ያስቸግራል jennaan ይሄማ አይወልቅም ያስቸግራል achi caqaacaquu gibuu jedhee gara mana barumsaatti ol dhaqe. Allahu akbar. Mucattii isa waan garaa nama nyaatu hagadhaa yaadadhaa baandii sirbaa aanaa san keessatti waan jedhaniin dhageeytanii seenaa yeroo yeroo kamuu nama hin dagatu. Yaa hawaasa kiyya hawaasa diin jaalatu dhugamatti. Atillee yoo abbaan fedhellee gaafate atiin sirba sirbitullee waa'ee shaashii dubbattaa jenna waan isin jetti. Sirbuun akka lubbuu koo shaashiin amantii koo dalaggaa lubbuun kiyya daladdee fi diiniin kiyya tuqamuu hin qabu jette. Allahu akbar! Allahu akbar! Dhagahime sirbuun akka lubbuu koo shaashiin amantii koo dhimma lubbuun kiyya daladdee fi diin bareedan kiyya tuqamuu ima hin qabne. Yeroo isiin akkana jette waan jetteen ammoo rabbi gaafuma san isiillee qajeeluma fedhe. Eega sirbaaf jecha diinii kiyya ka tuttanii sirba dur isinii sirbullee morma kiyya baasee xoosoo xomboloosoo isinii kenne jetteen. Allahu akbar! Akkanuma akkanaa miti. Hedduu namaattu diinitti gamee islaamummaa akkuma tuqaniin isliminnaan naa mismaar batanakkaa quxurii hixanakkiraal jettee addunyaan mirga ragaa baateef. Diiniin bareeda kun mismaariin akkuma namni tuquun jabaata jedhanii. Diinii nama hedduutu nutti gamaa ture rabbi nurraa kuffise. Ka amma boodallee rabbuma nurraa kuffisa waan nun taane rabbi nurraa haa kaasu. Ma amini jiddan. Alhamdulillahi alfa marra kaaliqa nu uume dhaba marra. Diin islaam nuu kenne nu jaalannaan irra nu qormaate isumarratti. Diin islaam nuu kenne nu jaalannaan irra gannu dhaabe isumarra. Karaa nabii keetii hordofiiti ati nuu laaffisi waa hundarra. Warra qarra jiraatu rabbi nu haa taa'isu. Ma amini dadhabdan. Rabbi nu haa taa'isu. Rabbi nu haa taa'isu. Nuti biyya kana keessatti machaachaliin illee maachaaliin jiraanne amma machaachaliin rabbi nu haa fidu. Nama tuquun barbaannu nama nu tuqullee hin barbaannu. We don't want to touch anybody on his weight and we don't want anyone to touch our right. ሌላ ሰው የእኛም መብት እንድነካም አንፈልግም፣ የሰውን መብት መንካትም አንፈልግም። hedduu gaazexaattu waa'ee ummata muslimaa keessa galee abbaaታችን jette abbaan isii isii haadha bu'eessaa wal argatan. Yaa akii waan garaa nama nyaatu hedduun miidiyaa በማያገባቸው ነገር ገብቶ የማያውቁት ነገር ይናፍቃል jedha warri keenya. Warra eeganaa ammallee የዲን ኢትዮጵያ ከቆመችባቸው ምሰሶዎች አንዱ የሆነው አባታችን ለሳቸው ብለን እንሞታለን haga jedhan bira gahan. Duutanii baatanii haga lubbuun teenna jirtu diin rabbiin tuqamu. Allahu akbar. Mee Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hooggansa ulamaa'iin islaamaa nuu file hin deeggarrallee wajjin jirrallee የወንበዴዎችና የሀገር ውስጥ በጥባጮችን ለሰላማችንም ለልማታችንም ስለማይሆኑት አረመቀ ከይሰኑ በሁ አማ ቦዳው ከይሳ ቡቅፍና። አላሁ አክበር አላሁ አክበር። ኡለማኢን ከነለ ዲን ከነለ ሂንቱቀሙ ዲናችንም አይነካም። ስለ ዲናችን መብት እናስከብራለን። የሰው መብት መንካትም አንፈልግም፣ መብታችንም እንድነካ አንፈልግም። akkanuma akkanami diini kennaa fi haga lubbuun teenna jirtu ni dhaabanna namni jette harka onnaa baasime. Allahu akbar. Warri aanaa sagureetiif jiraattonni diin kenna warra tuqu nama tuquu hin barbaannu nama nu tuqu diin kenna irratti wardiyyaa taana jedhani mee ittuma deebise. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanaaf hawaasa kiyya irra haasawa ulamaa'in kenna nu haasawanii an akkuma hireetiif jecha tana keessa bahe kagaluu qaata galeedha dubbiin. Wanni garaa nama nyaatu abboonni kenna kaleessa facial expression የፊትን ገጽታ fuuluma keessa ilaalee sirraa hubata. Yoo ati gammaddellee, yoo ati beeloftellee, yoo ati rakkattellee, yoo ati waa dubbatuu dadhabde jettellee wanni sheekni jedhe nuu gale jedha abboonni keenya. Ka ammaa kun dhaloonni ammaa beeytani Oromeeffaan itti himanii Oromeeffannaa hiikaa jedha. Dhaloota Oromeeffaan itti himanii Oromeeffaan isaa hiikan san rabbi isin taasisin. Mee amiin jedha. Listen not only what I am saying, but also what I am not saying. Yoo hayyummaa fi namummaan onnee kee keessa kasi jiraatu taate, listen not only what I am saying, also what I am not saying. Waan an dubbadhu qofaa miti, wanni an dubbatuun naa toluu didee itti gamee biraa deebi'u jira. Yaa hayyuu hayyummaa rabbi sii kenne, yaa beekaa beekumsa rabbi sii kenne, waan ana na dhibee jedhee an biraa deebi'ellee dhiira beektu rabbi isin haa taa'isu. Abboonni teenna seenaa akkasii qabdi bar. Ka yoo ati osoo hin dubbanne yoo ati jette ana haa baxu bar waan inni jedhu bar nuu gale jedha. Ka ammaa kun itti himanii kani mee irra nuu deebi'aa sheekota naan galee. Aboo yaa akiikiyya yaa dhaloota keenna dhiira fuula laalteetiin haqa hubattu rabbi isin haa taa'isu. Mee amiin jedha. Rabbi nu haa taa'isu. Kanaaf wanni an amma jedhu dhaamsi ka ulamaa kennaati. Akka waliigalaatitti wanni gariin ka adeemsaaf nuti tachin goone ka hayyummaa fayyadamtanii waa isinii galuu heddullee akka jiru beekaa akkasitti hubadha. Gara dhaamsa kiyya gabaabaatitti. Barattoonni mee harka baasa. Barattoonni elementary irraa haga high schoolitti warri jirtan harka ol baasa. Akkuma jedhu nu biyyatti aadaa yeruma. Warruma gamanaa qofatu barattoota namni muraasa hin taane. Abbaa Rabbi galmaan isin haa gahu. Mee aamiin. Wanni barattoota keenyaa gabaabsee dhaamu dhaloota karoora qabu ka karaa ulamaa'aa fi hayyuu isaa irra deemu ka diinii eeganaa ammallee asara wayii lafa kaahee deemu lamintiin maaraallee maa barattee jedhaniin diinii kiyyaa fi ka jedhu ka islaamummaan rakkoon islaamummaa isaan hiikamtu ka doktorummaa fi profeesarummaan isaa diin rabbiitiif taatu dhaloota akkasii rabbi isin haa taayisu. Aanaa kana keessa hayyuun islaamaa jira moo hin jiru? Eessa jira? Where is he? We want to see them in this place. Ganda hawaasni islaamaa, ulamaa'iin islaamaa da'waan diin rabbi itti gaggeeffamu keessaa dhaloota nuti hin qabne. Dhaloota manni saambusaatii fi shaayiitiif xabbiyaaleebbatii fi makiyaatoo isa laakkatu sanii ka barbaannu. We are not looking for the generation that the other people or the material world benefit if kajiraatu miti. ለዱንያዊ ጥቅም የሚኖር ኡማን ሳይሆን ከገበሩለ ኡለማ ጀላን galle ከበሩለ ዲን ጀላን galle ከካዮ diiniitiif jiraatu isin keessaa barbaanna. Yoo barataa yoo barataa haga maatiriikii achi taru nama rabbi haga ministirii achi taru nama rabbi haga yuunivarsiitii achi seenu nama rabbi nama ulamaa jalaan galle du'aa godha maaliif du'a yoo kaayoo diiniitiif kan jiraanne du'aadha. Nuti dhaloota akkasiitii miti ka barbaannu dhaloota diiniin isa ijaare ka diiniif jiraatu the one who alive for the sake of deen, for the sake of this religion. Yoo addunyaan argine our aim is to propagate what for the world jetti bar addunyaan baaxila nu qabanne kana addunyaa maraan kenna jetti dhaloonni kennameeti irri our aim is to propagate the Quran and the Sunnah for the world. Qur'aana hadiisa sunnah ergamaa rabbi addunyaa kana maraan gaha dhiira jetteetiin isin keessaa dubbattu barbaanne malee dhiira gaafa maatiriikiin ministiriif intaraansii ulamaa jalatti galtee gaafa kan ulamaa dagattu ka ulamaa quba hin qabne hawaasni kenna ulamaa gaafa kam yaadata gaafa roobni bade gaafa kam jaalata gaafa roobni eeganaa guddate gaafa kami gaafa du'aati gaafa kanoo ulamaa eenyu quba isa qaba diini eenyu quba isa qaba hal dhaloota akkasiiti miti hawaasa akkasiiti miti nuti jiruun teenna baati teenna galti teenna diqqaa guddaan kenna diin rabbii wajjin jiraatuutu qaba rabbiin eeganaa ammallee quraana isaa keessatti maal jedhe nabiyyi rabbiiti walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa haguma feetallee haa taatu addunyaan tun bareeddullee mi'ooftullee na gammachiiftullee dhumtuudha alaaqiinaat nuti ganda irraa booda hedduu namaa namni jaje hedduu namaa rabbi fudhate guyyaa kaleessa magaalaa Shaashamanneetitti doktorri tokko ka haati warraa doktora ka inni doktora mana hojii deema jedhee konkolaataa qabatee mana ciree nyaatee gabbahee yoo diqqoo deemu garaan na dhukkubee jedhe hiriyaa isa bira jiruun bishaan naa fidaa jedheen yoo inni bishaan gabbahee suuqaa bitee ol deebu inni rabbiin wal gahe hagana wallaahi abbaan ebaluu ilmi ebaluu tokko sagure galee bar Allahu akbar namni martinu asallaa gale Allahu akbar Ameerikaa deeme Allahu akbar du'ee bar tu jedhee si biraa kuta hagana gaafuma tokko rabbiin wal geenna walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa jiruun jiru ganda aakhiraat kanaaf diinii keetiif jiraadhu yaa barata yaa hayyuu kiyya yaa eeganaa barata yaa abboota yaa hawwata diin rabbii haa ijaaru ulamaa kaayoo ulamaa teennaa lafatti gatuu hin qabnu ulamaa gaafuma roobaa fi caamaa gaafuma du'aa yaadatuu hin qabnu diin rabbii gaafuma rakkoo nama rabbii ta'uu hin qabnu amma namni keenya xiqqoo sii qaroome qara sheekkolee jala galee gaafa roobni bade mee sheekkota du'aa nu godhaadhee harka jala qabata amma maal jalqabe beektani roobni hin jiru sheekkota isin du'aa godhannu manaa daabboo oofna jedhee mana galuu jalqabe dida sanillee amma akira oofee oofee nama du'ellee sheekkonni itti nu salaatu nu hujii qabna jedhee biizii jedhee lixu hedaa beektani kuni ammoo maal agarsiisa jennaan dhibeen nama ajjeesu afaan nama qaba jetti hayyoon dhibeen nama ajjeesu afaan nama qaba yoo rabbi halaaka namaa muratu rabbuma nama walla ufuma nama wallaachisa namni gaafa rabbiin dagate gaafa jiruu duniyaatiin sobame gaafa masmara irraa bahe Gaafuma tokko rabbiin wal dhaba. Kanaaf hawaas barattoonni aanaa Sagure mana barumsa kana sagantaanillee seenaanillee ulamaa qarqaaruu madaarisaa fi waan biroo dalaguu keessatti wallaahi guyyaa hadhaa osoo seenaan keessan toluu baatee du'aa hin dhufan. Ani ganama maraaroo ture achii ka'ee eebba barattoota doktoroota Asallaa irra eebbifamturra ture. Wanni akkana fiigaa oollee isin bira deebinuuf isintu diin rabbii ijaaree isinirraa gammanne, isintu olamaa bira dhaabbatee isinirraa gammanne, isintu kaaya'u hayyoota keessanii fudhatee isinirraa gammanne. Akka nu isinirraa gammanne kana isinirraa jaalanne kana rabbi isinirraa haa jaalatu. Mee amiin jedha. Kaayoon teessan galma haa geettu. Namni jiruu fi duuti tiyyallee haga ganda duniyaa jiru gaafa aangoo argadhee fi gaafa doktorummaa argadhee fi gaafa digirii argadhee fi gaafa shiroo argadhee fi gaafa mana ijaaradhee fi gaafa maatii godhadhellee diin rabbiitiin duddan garagaluu namni jettamee harka onnaa baasa. Allahu akbar! Mee Allahu akbar! Allahu akbar! Diin rabbii irraa garangallu Allahu akbar! Jiruun teennallee duuti teennallee diin kana irratti Allahu akbar! Yaada muraada keessa rabbi isinii haa guutu. Anamma keessummaallee qaba ulamaa'iin hedduullee jirani. Ani keessattuu hawaasa muslimaa ni jaaladha. Ulamaa'iin mataa ni jaaladha. Barattoota ammoo keessa jaaladha. Maaliif beektani? Yoo ulamaa'iin ifaajeen teenna galma haa geettuuf dhaloota kana jalatti hafarsuu kana jaaladha. Namni dhibamaa ofii doktora jala ka fidatu bara warra narsii kana baadhatee fidaa beektani. Narsiin baadhattee fiddee doktora bira geettee operaasyoona godhattiin beektani. Nuti qarqaartuu narsii diin rabbiiti ulamaa kennaati.